Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Gabaa gaariidha taanaan jettee qophaa'ee, bittaa gurgurtaadhaan biyyaa qulqullaa'ee, shahiidummaa yoo si badhaase ilaahii, alma koo araaraa naa kadhu ilaahii, rabbiin na araarsi maanguddoo naa ta'e jettee na ergite haati koo, wallaahi na geggeessuu baate waan jette dhagahii, qoma ofiitti na qabdee ol samaa'e, rabbii si kadhatte jettee, yaa ilaahii ati yaa khaaliqul ardi wassamaa'i, ilma kiyya kanaa muraadaan naa gahi, hadiyaa qopheesseen siif erge, wallaahi yelibbeen maarafiyaa yaa biraa kengifaa isitti ergadhe, kunoo kahoon keen takabbaay, abbaadhaa wasiila isaa biraan naa gahi, jannata kee keessa walumaan naa kaa'i, akkas jettee dhagahi, mina fudhadhuu deemii nutti araaramii, yaa mootii zalaalamii, Allahu yaa Allahu Allah rabbal alamin, nutti araaramii yaa mootii zalaalamii. Hin agarte yaa rabbii kan ummata keenya jireenyaan salphannee tolfatamnee teenya, addunyaa kanarraa maalikoonni keenya waa nasri bakka jiru fageenya, yaa ilaahi bor fuula kee dhufuuf teenya, baay'inni lakkoofsaan dhiyeessu fageenya, baqataa jiraachuu ta'e qoonni keenya, mee maal jettu laata yaa beektota keenya? Akkuma ammatti jirru kanatu jireenya, yeeyyiin kufriin irraa fitte qaama keenya, yaa rahmaan nu haraarami sitti boonya, mootii mootummaan kee hin qabne fakkeenya, sumar kamalli keenya, yaa ilaala alamin nu taraarame, yaa mootii zalaalamee. لك الحمد ربي مالك الديان، شكرين كيت يا ربي الله يا رحماني، أركان الرقب وقان ندينياني ولتن في الدين كن جرينياني. السلام عليكم يا جماعة إخواني، لا إله إلا الله، هندمت كيسني كان فقو كان نيو كان ندقيسني، بدا ربي نرانك عمري كيسني، ميك الدنيا الراغني كان كيسني سني فكجلتو جرين كيسني، إن شاء الله مرادس نجيسني إذني رب العالمين نترارمي يا موتي زلالمين. Gara yaada kiyyaa tana chiisin geessa, mina dhaggeeffadha wanna dhageessisa, diinii namaanaadha kan jedhu hadiisa, kanaaf eegaa turan uummanni kaleessa, akkatti tikfatan taarika todeessa, mee tokkon dubbadha waa'ee jaraa keessa, qalbiin naa dhagaa yaa jamaa obboleessa, seenaa dhiira rabbii gootawwan kaleessa, jara diinii islaamaa babal'ise keessa, ajaa'iba rabbii kan dubbatameen dhumne keessa, seenaa tokkon dhaga yeroo dhiyoo keessa, mucaa ajaa'ibaa tabiyoota keessa kan umriin isaa waggaa 17 keessa, haadha keenyu qalbii rafinuu dammassa, rabbiin nu haa dammasu hirriba sana keessa, nuti seenaa gaarii hojjennu akka kaleessa, nu gargaar hin dandeessa yaa rabbi yaa rahiimi, nutti araarami yaa mootii zalaalamii. Seenaa bareedaan kun baay'ee dagatame, zamana islaamummaan keessa bal'ifame, ummata ilaahiin jannataaf kaadhime, maal fakkaataa turan anaaf namni hime, imaamul jawziitu nuuf katabee deeme, kitaaba isaa sifatu safwaa kan jedhame beekame, yaa jarri waa beeytan barbaadadhaamime, silas kitaabni kamuu jira yoom dhabame, waan imaamni mujaahidaa tokko nu hime, ka jihaada keessatti loluu dulloome, abbaa guddaa rijaala beekame, beetullaahi naraaf nuunaan gaafatame, waa'ee maal dubbatame hadhageeffannu faamiin nutti araarame yaa mootii zalaalame. Abbaa gudaamaa ibnu jaamii maqaansaa, madiinatti yaa'ee dhagee dhufuusa, duraan quba qaba namni beekan oduusaa, isa gaafatanii akkaataa sochiisa, waggaa dheeraa turtee talola jihaada keessa, kuffaara cabsitee biyya meeqa keessa, nutti ni waan rabbiin si agarsiise keessa, oo yaa Allah jedhe rabboleessa, ajaa'iba rabbiin na agarsiise keessa, naa dhagahaa jedhe jaarsaa dargaggeessa, gaaf tokkotu deemnu lola shaamiin keessa, laga Ifraatis keenya biyya Hiraaq keessa, hadinaan bulle magaalatii tokko keessa, hiqaawaa jedhamti siifan mallatteessa, seenaa hundumaa keessa yaadannoo kulla yoomii, nutti araarame yaa mootii zalaalamee. Sababni nu duuluuf kaane gaafa sana, amri jihaadaatu jidduu nutti dhufnaan, kufaarri muslimarraa biyya furannaan, biyya adda addaarraa wal waammatte humnaan, nus qophoofne kaane ergaan nutti dhufnaan, eenyuun rafee bula muslimni miidhamnaan, walitti deemachuuf rakkoon tokko dhufnaan, nus qophoofne kaane jundiin rabba laalaa, taabiyoota keessaa waa'een seenaa kana ulamaarraan dhagaye yeroo dhiyoo kana, ajaa'iba dubbannaan anis ummataaf himee nutti. Araaramii yaa mootii zalaalamii. Allahu ya Allahu Allah rabbal alamin, nutti araaramii yaa mootii zalaalamii. Allahu ya Allahu Allah rabbal alamin, nutti araaramii yaa mootii zalaalamii. Maqaa keetiin jalqabna, bismillaahi jenne, arrahmaan irrahiim tola kee ganne, ni'maa nutti arjoomteef si galateeffanne, wanasta'iinu kasi gargaarsifanne, nu laaffisi waan nu jechuu ol fudhanne. Ati na eegi yaa Rabbi dubbii ragaa hin qabne, arraba koo na eegi akkan hin salphanne, akka namni waan beellettiin karaa hammanne. Yaa namni daawwaa gootu akka of hin daganne, of eeggadhu dubbii waan daliila hin qabne, sagaleen dubbachuu Rabbitu nuu kenne malee. Uummanni keenya bar'aanii mannamne, nama dubbiin isaa dhagaamee hin quufamne. Kanaaf hiree argannee na qaddamnu deene, maqaan kee ol taanaane. Nu jalaa ho'aadhu Rabbi yaa ilaahi, keessa yaada keenya uummataa nu gahi. Yaa kaaliqa ardi, yaa gooftaa samaahi, jechattiin si kadhannu afaan keenya kaahi. Humnaa mala hin qabnu, ati humna nuu tahi, zallamamne yaa Rabbi mala nuu dhahi. Beenyee sitti mannaa, ati nuu dhagahi, maaloo quba qabda, ati nurraa dhahi. Ilaahi ilaahi Allahu rahmaani, maqaan kee ol taanaani. Baalamadeen dura dubbachuuf asiira hin daganne, boodan itti deemuu jira, dura ergaa walii dhaabnu tokko jira. Yaa kan hiree daawwaa argatte Rabbirraa, dura moof gaafadhu maalan himaa jira, waan dubbatan beekuuf barbaadamanurra, waan duraan dubbattee dogoggortee jirturra wallaalaan dhugaasee dhaggeeffataa jira. Kuraafota meeqatu ragaa argate sirra, bara uummanni haqiidha eeggatanurra. Rabbiin nuuf fadhiisu waan balleessinirra, sinan namni waa hojjetu dogoggora, ergaa isaatuun tahin jecha xixiqqoorra malee, ergaan karaa mannaan salphanneerra. Nasiyaa waliif yaanna adeemsa fuulduraa, akka dubbiin daraa hin taane daawwaane, maqaan kee ol taanaane. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أواجي إلهي موتي رب المولى، قل في قران من أولا إرغان الديانو هندي كان جلا، جيجي قل البادا يو قلبي دلالا، قرآن هندلو كانوا مع دليلا، شهادتين بانو قلجو تفسيرا، كران ساق جيلا كبدو الرقري، أتي كرا خير رأتي غرغري. Itti fufa yaadan isin odeessu, Rabbii koo kadhadhee akkana jabeessu, gooftaa waan fagaatee walitti dhiyeessu, akka ergatiin koo bakka hunda naa geessu, yaada muumintoota akkana jabeessu, irra deddeebi'ee bakkeen isin geessu, waan obbolummaa keenya dhaabee gajjabeessu, akka daa'iin hundi waan kana fardeessu, jalqaba irratti kan hojiin geggeessu, akka namni sarraa ilaalee qopheessu. Rabbiin nu haa jabeessu, nurraa qabu sharrii, hojii karaa khairii irratti nu gargaari. Allahu ya Allah Rabbi yaa gahaari, ati karaa khairii irratti nu gargaari. خالقنا واندا حليم قدير، يا أرقى رقا سميع بصير، غرغر سزاملي وانت بدن نجرو، يا كرفر ذاتين جلتان دريرو، يا نما كي زارتو كبيجرو، كان أمري قرآن هجي تجيرو، وربي وريجي كوبي سفجرو، أبدا إني وان بالمن جيرو. يا ربي نتاسس كولين هريرو، نما هو تجيرو نغدتو خيري، وجي خرا خيري رتلو غرغاري. الله يا الله ربي يا غهاري، hojii karaa khayrii irratti nu gargaari. Assalaamu alaikum yaa uummata keenya, kan dhiyoos kanarraa fagaattan jireenyaan, waliin nu haa milkeessu ka Rabbiin keenya. Rabbiin nuuf haa tolchu itti gala keenya, akka deemuuf haan argama Rabbii keenya. Namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenyaan, qabachuudha cimsee karaa nabii keenya, sahaboota irratti laallachuu fakkeenya, jiruu qofaas ta'e hawaasaa wal geenyaan, itti deddeebine fakkii walii keenya, akka Rabbii keenyaan itaanu salaama, natamannaa liqaa bisalaama. Hadiisa rasuulaa kan sanada jabaa, amantiin islaamaa ifaan namni qaba, akkamitti karaa namni baase qaba, abbaan agadateef ilmi jira gabaan, kulli rasuulatu jaaree deemeessaan caba, kolleejjii caalu masjiida qaba, takkaa namni qabaan achi nagadamaa, natamannaa liqaa bisalaama. Kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu, waanan obboleewwan kuyyatti dhaammadhu, waanan dur jedhe amma asitti deebi'adhu. Akkan Rabbiin jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu. Wallaahi lubbuu koo isinirraa qusadhu, amma lubbuun jiru isin hin dagadhu. Yaa obbolaa Islaamaa, wanta na ammadhu nan dagatin, Rabbiif jecha na yaadadhu. Haaliqa kee bira rahmata naa kadhu, yoonni na rahmate abadiin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu haaliqa ardiif samaa, na tamannaa liqaa qabi salaama. Yaa Rabbi kanuu galche haqiiqaa Islaamaa, na tamannaa liqaa qabi salaama.